raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Babaarottolee hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamoo ashamaa. Kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kamisa onkoloolessa bultii 24/2019 sagantaa keenya guyyaa har'aatiinis dhimma warraaqsaa yeroo ammaatti guutummaa oromiyaa keessatti balbalaa jiru egeree qabsoo bilisummaa oromoo fi haala sochii waraana bilisummaa oromoo obo ilaalchifne ajajaa waraana bilisummaa oromoo zoonii lixaa jaalmarroo takkaawuu Kumsaa Dirribaa waliin marii taasifne kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Turtiin keessan haga dhumaatti nu faana ta'uuf kan isa hawwatu Anatiikii Dhugaasaaf Gulaalaa Suur Sagalee Mo'aa Buubaatii itti dhiyaadha. Akkuma waliin quba qabnu torban kana keessa baa Oromiyaa magaalota danuu keessatti uummanni Oromoo warraaqsa eegalee jira. Keessumaa immoo tibba yeroo ayyaana Irreechaa dhumaatti Konyaa, Gujiif, Booranaa, Lixa Oromiyaa, Maccaa keessatti ta'aa jiru Oromoon balaaleffataa ture. Dheengadda kana immoo Jawaar Mohaammed irratti ukkaamsu yookaan immoo ajjeechaatu aggaamamuuf jedhe ka jedhu wal qabatee mormiitu kaleessa dhaga'amaa oolee haa ta'u. Ka Jawaar Mohaammed sababa haa ta'u malee duruu qophiitti turree ka jedhufaa kaasan qeerroon Oromoo magaalaa Amboof bakkoota garaagaraa kaleessa bilbilee uummata Oromoo dhageessifne. Isin attamittiin ilaaltu warraaqsa amma eegale kana dhuguma waldhabbiin jiraachuu danda'a jettanii yaaddu hariiroo isaan kana dura qabaniin warri kun? Ayyee waan kana haala tasgabbaa fi bilchaataan sammuu bilchaateen suuta yoo ilaala wayya natti fakkaata. Qophiin turuun dhugaadha. Anis itti dhiyeenyaan quba qaba. Qophii ture sana miidiyaa adda addaa irratti uummanni keessa waliin gahaa ture. Anis quba qaba. Inni engaddaa kun egaa sababa yookaan immediate chaos ta'uu mala irraa ka hafe dhumaatiin uummataa buqqa'uun hidhamuun duuti mi'aan isaa oyiruu irratti jalaa gubachuun saamamuun manni isaa gubachuun bittinnaa'uun yeroo dheeraa ture ammoo rakkoo har'a jirru kana hundumaaf kan gahe uummanni Oromoo dhiphanee dorrobee yeroo dheeraaf warraaqsa gaggeessee ilmaan ofii itti gabbaree guduunfaa gadrummaatti gochuuf yeroo gahee turetti warraaqsi isaa jalaa gatate. Kan inni gatate immoo rakkina tarsiimoo namoonni Oromiyaan bilisoomteetti sabni Oromoo bilisoomeera mootummaa Oromiyaa dhaabbatee jira jedhani dogoggora tarsiimoo uumame irraati. Rakkoon har'a Jawaar mataasaa keessa jiru dogoggora inni kaleessa ofii uume. Yeroo hundumaa gaaffii namni tokko nama gaafatuu fi deebbii lamatu jira yookaan deebbii haqaati yookaan deebbii siyaasaati. Ani amma deebii siyaasaa sii deebisuu hin barbaadu. Sabni kun siyaasaan mataan goolamee burjaajii hamtuu keessa seenee jira. Haqa dubbannee lafa nutti dhibee buluutti jirraa jechuudha. Jawaar Mohaammed akkana ta'ee ushuu siidirmanne sibira geenye jechuun hin danda'a. Sun siyaasa. Ani sana dubbachuun barbaadu haqan hima haqan dubbadha burjaajii keessaa bahutu nurra jira waan ta'eef
dogoggora tarsiimootti seenne dogoggora tooftaa yeroo osoo ta'e dogoggorri tooftaa dafanii keessaa bahan. Dogoggorri tarsiimoonni xumuraa gabrummaa sana ittiin guduunfa waan ta'eef yoo dogoggorame rakkoon keessa seenamu wareegamni har'a kafalaa jirru siichi kafaluuf deemnu guddoo ulfaatti. Bilisoomneerra mirga abbaa biyyummaa harka galfanneerra jedhameetu har'ammoo dhalli Oromoo akka bosonuu adanfamee diidatti rasaasaa rukutamee ajjeefamuutti jira. Kanaaf iyyuu wanni amma ta'aa jiru kun qophii yeroo dheeraa sabni itti buqqa wajjeefamuu fi saamamuu hidhamuutu wanti kaleessa bilisoomne jedhame dogoggora ta'uu daandiin irra adeemaa turre akka hin goolabamne sabni hubatuurraati qophii yeroo dheeraa fi taasifamaa ture. Yerootti dorrobee ala bahuu gahetu wanni kun afaan wal gohe yookaan walirra dhufee jechuudha. Ani akka nam tokkootti Jawaar Mohaammed rakkoon isa irra gahu rakkoo Oromoo irra gahu rakkoo anarras irra gahu nu xiqqeessa nu tuffachiisaa adda adda nu baaseetu miila miilaa wal nu rukuchiisa waan ta'eef sana hin deeggaru rakkoon isa irra gahu rakkoo Oromooti. Ammoo haqi an dubbachuu barbaadu. Yeroo hundumaa gaaffii nam tokkee fi gaaffii mirga waloo kan sabaa adda baasnee ilaaluutu nurra jira. Yoo Jawaar ammas achumatti diinqa keessatti waan waliin fixanne waan barbaannu arganne sabni rakkoo hin qabnu manatti dacha'u jedhe dhiigni dhangala'e gatiin isaa maalii ka jedhutu gaaffii namatti ta'a. Sabni kun nama ofii nama isaa nama jaalatu itti fachuuf humna ta'uusaa agarsiisuun danda namatti tola ammallee nama boonsaa jechuudha. Garuu gaaffii nama tokkee tokkee fi guyyaa guyyaan hiriira ba'uumoo gaaffii mirga abbaa biyyummaa fi bilisummaa sabaa kabachiisne rakkoo har'a keessa jirru kana keessa wal baasuutu furmaata ka jedhu irratti kaa Oromoon wal ta'ee dhaabbachuun itti jiru. Jawaar akka nam tokkootti. Rakkoon isatti dhufte suni isa qofaa oolchuutiin furmaata hin taatu. Maal jennaan namoonni Jawaar jala qajeelfamanii duulanii lolanii lolchiisanii hedduu yoo mana hidhaa jiraatanii Jawaar qofaa isaati akka muka baalli irraa harca'eetti waa takka golchuu hin danda'u. Nama isaa isa jalaa yoo funaananii fixani eeyyee akkuma eengadda dubbiin taate sun garuma isaatti deeman. Kanaaf iyyuu. Uummata Oromoo kumaatamaa isa irree ta'ee diida bahee dhiiga dhangalaasuun lafee cabsuu danda'u mana hidhaa jiru faca'ee jiru walitti qabuutu furmaata. Kana kan ani jechuu barbaadu. Akka biraatti OPDO keessa waanta jiru jira. Kaleessa nuti saban bilisoomsine OPDOdha Tigiree jalaa baasne malee qabsoon karaatti hafee yookaan immoo warraaqsi inni gatate isa kana. Warraaqsi gatate kun immoo qabsoo fi qabsaa'ota Oromoos kolaasuuf aggaammatee ture. Kana keessaas aktiivistoonnii fi gaazexeessitoonni akkasumas warri miidiyaa yookaan sooshaal miidiyaa adda addaa irratti waa babarreessaa turani kolaafamuu qabsoo fi gatatu warraaqsa kana keessaa harka qabu jechuudha. Saba bal'aa dhiiga dhangalaase sana miti kan karaa irratti dhaabbate. Kani bakka tokkotti yookaan kutaa walgahii tokko keessatti nama shantama walitti qabee bilisoomne jedhe. Uummata isa bal'aa harkii fi miilli tiitite mana hidhaa keessatti dararaa arge ture sana miti jechuun sagaleensaa inni sun ukkaamamee hafeetu daballoota sagalee xiqqoo garuummoo miidiyaa argatuu danda'antu sana jedhe waan ta'eef. Warri akkanaa kun ammas sabatti deebi'anii gaaffiin sabaa inni xumuraa guduunfaan bilisummaa walabummaan biyyaa deebi akka hin arganne burjaajii keessaa saba baasuu qabu. Konfiyuuzii nama gochuu akkasumas jaalala sabaa sana abiyuus gochuun irra hin jiraatu. Sabni rakkoo keessa jira. Warraaqsi keenya gatateera. Qabsaa'onnii fi qabsoon keenya kolaafamuuf itti aggaamame immoo maqaa waraana bilisummaa Oromoon kolaafamuu irraa hanqafameetu jira jechuudha. Hanga kun jirutti ammoo qabsoon addaa hin citu. Qabsoon kun garuu hanga yoomiitti wareegama. Guyyuu guyyuu bu'aa xixiqqoo barbaachuu fi kafalama. Maaliif guduunfaan ittiin taasifamu? Waan xiqqoo barbaadaa gaafa waan xiqqoo dhabne harka duwwaa galla. Waan guddaa maaf hin gaafanne? Yoo xiqqaatillee waan guddaa dhabne waan xiqqootiin galuu ni dandeenya jechuudha. Gaaffii Oromoo xiqqeessuun nurra hin jiraatu. Kanaaf akkuma silasii dhuge
mirgi oppiidiyoo Tigiree jalaa baasne abbaa biyyaa osoo hin taane akka paartii yookaan dhaabaatti bilisa isaan goone amma immoo gama isaan naftanyoota jechuu jirani kaumaa ofii isaanii filanii masaraa mootummaatti naqataniin xiqqoo dhiibbaan wal keessa jirti. Amma Tigiree irraa bilisa bahani Amaara irraa akka bilisa isaan baasnu dhiiga nu dhangalaasisuu fi waan tolfames natti fakkaachuutti jiraa jechuu. Namoonni haala akkanaan qabsoo Oromootti taphatan kuni harka irraa dachaafachuu fi gara sabaatti deebi'anii gaaffii sabaa guddaa kanaaf deebii kennuu qabu. Kanaafiyyuu Oromoon amma fincila irra jiru kuni inni kaleessatti qophaa'aa ture garuu akka tasaa balaanii jaawaalirra aggaamame jedhamee tiniin saba gadiyaase kuni mirga abbaa biyyummaa saba kanaa argamsiisuun goolabamuutu irra jiraata. Yoo sana ta'uu baate OPDO achumatti wal tuttuqaa qabdu fincila kanaa wal qabattee xiqqoo dhiibbaa taasistee mirga ofii qabachiifachuu fi adeemtu sana qabachiisnee dachaana yoo ta'e ammas borus iftaanis duuti biraa rakkoon biraa hiriiranuu baasu hin dhaabbatu jechuun barbaadan. Yaanni ani qabu ejjennoo waraana bilisummaa Oromoo inni kaleessa har'a borus kanuma. Ayyee ulfaadhu Jaalmarroo, egaatii yeroo garaagaraatti akka jaarmiyaattis yeroo jaarmiyaan hawaasa baasee hawaasni akka falmatuu fi qophii godhu yeroo immoo qeerroonis ol ijaaree sagalee isaa dhageessifatuuf ka'utti kanaan dura yeroo garaagaraatti muuxannoo jirurraati yeroo sun butamee ofiitti dhimma baantu jira bara 2016 waan akka kanaa tureera. Tarii isa ammaa kana yoo Jawaar keessaa harka hin qabu jennes warri OPDO'dha maal gochuudhaaf kana godhanii jetta jalqabarratti kan itti tuqxe OPDO akka Oromoon ammas falmatee dhiiga isaan Amaara jalaa bilisa baasuuf waan isaan godhan natti fakkaataa jette isa kana maddiitti mee waan itti dabaltu yoo qabaatte. Oromoon immoo akka kanaan duraa mo'uffamee mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa kabachiisuu fi kaayyoo isaa sagantaa galmaan ga'uuf qabsaa'uurra dhimma nama tokkoo godhee akka hin qabbanoofneef maal jetta? Eeyyeegaa sii tuttuqeera. Yoo jara kana ilaalte paartiin dhaabbata dimookiraatawaa uummata Oromoo jedhu amma maqaa ofii jijjiire garuu hojii isaa amala isaa kaleessaa hin jijjiirre suni. Kaleessa rakkootu ture biyyi sirnaanii bilisa taatee federaalizimiin dhugaa diriiree bulaa hin turre saamamaa turree siin jedhu eenyutu saamamsiisaa ture jarri kuni bakkuma kaleessa turan sana har'as jiru Tigireenis haa ta'u yookaan walumaa gala habashoonni warri lukuleeffatee jiru kuni afaan keenyan beekani. Aadaa keenyan beekani malkaa keenya diinqa yookaan gola keenyan beekani daandii dhokattuu keenyan beekani kabeeku kakaraa argisiise ka ibsaa ta'e ka ulee ta'e kana hundumaan nu ga'e ka hiisise ka reebsise ka ajjeesisiise warra har'aa Tigireetiinis ta'e yookaan habashoota walii gala diina keenya jedhan isaanuma kana baay'ee si ajaa'ibu qabsoo kana. Itti qabsoofnee wareegamatti kaffallee asiin geenyee siin jedhu kaleessa wareegamatti kaffalchiisaa turan sitti qoosu baay'ee tuffii guddaatu bira jira jechuudha. Namni har'a miilli itti hiqite namni kaleessa mana hidhaa keessatti jeefamaa ture hundumtisaa jarri kun yeroo sana mootummaa Tigiree waliin wal ta'anii dhaabuma har'a qabatan kana qabataniitu paartii biyya bulchu uumanii waliin biyya bulchaa turan qabsoo gaggeessaa turree siin jedhanii sitti qoosuu jechuudha. Oromoon achi jalaa isaan baasee ergamaa turtan mee biyya kana immoo qabba abbaa biyyaa ta'a nu ceesisaa imaanaa yookaan agaraa qabsoo kanaa fudhaallee jennaan sanallee galmaan gahuu dadhabanii as deebi'aniitu saba kaleessa dhiiga dhangalaasee bilisa isaan baase tuuta hooggansa qabne yookaan mangaa ittiin jechisiisan ittiin jedhani Dr. Abiyyi muummichi ministeera bakka taa'utti Oromoo namni ofiin jedhu. Paartii dhaabbata dimookiraatawaa uummata Oromoo jedhamu namni hoogganu bulchiinsa mootummaa Oromiyaa fi biyyaa ka harkaa qabu bakka jirutti tuta jedhame tuta sanatu immoo bakka inni har'a jiru kanaan isa ga'e. OPDO keessatti inni murtii mataa ofii maaliif akka gochaa jiru beeka. Abjuu qabu qaba abjuu isaa sana galmaan gaachuuf akkatti socho'aa jirudha qaba. Warri hedduun aktiivistootaa fi gaazexeessitoota akkasumatti barreessitoota Oromoo ka ta'anis kana keessaa hirmaannaa qabu. Hirmaannaan isaanii xiqqaate akka Daani'eel Kibratfaati gara masaraa mootummaatti siqne malee bakkoota hedduu keessatti waan beekan hedduu tika biyyaaf kennanii
rakko strategi tinugal chaniru namon nitale sa amanne walin hojjeta turre ikiti kale sa walin kamnu debersani tikabi afkenaniru hatawuti bakkesla barbadan san hingenye inisi namota heddu gara war habashati mattani achirati ofitti qabu abiyiti ni mufanna tujira opidio kesa mufanna sanada iiz gochu barbadu opidio kesa rakko tujira rakko sana abiyini tanchala ofito kitti qabate gulufa jiru sana akka kodu fi barbadan sanafi mo saba harka kanna kajedu ni tikko iibba gochu barbadan iibba jijjirama hundera rakko biya furo sontani ibba abiyin tikko chanchala isa qabuufi aktivistoota oromo akka daaniel kibiratfaatti garmalee olsiisani masarat mootummaa hin seenne garuu waa xiqqoo gumaachaa jiran gumaachi isaanii ol akkasii bu'aan isaan siyaasa keessaa argatan akka dhuunfaatti akka dabaluufi kanatu natti mul'ate anaan kana wannin jechuu barbaade fila kanaaf tigiree jalaa baane naftanyaan immoo xiqqoo dhiibbaa nurra gochuu jirti abiyyi qobaa gulufuu jira isa kana saba irra kaasne xiqqooshee bu'aa keenya ol kaafanna ka jedhutu deemuu jiraa jechuun haqi jiru kana siyaasni jirummoo ka biraati kanan sii tuquu barbaade sabni kanaaf iyyuu dhiigni inni dhangalaasu namoota fedhii dhuunfaa qaban sanuu kaleessa isa taanaa turan sana gatii ol kaasuuf ta'uu hin qabu jechuutti hin jiraan namoonni kun yoomiyyuu gaaffii oromoo cuqqilanii hudduun irra taa'anii deebbii kennuufi hin danda'ani yoo isaan kana karaarraa maqsee qofaa sabni oromoo nagaan bahee nagaan galuu danda'a nagaa isa waara dubartii laga buutee nagaan galtu qoraan haqxee nagaan galtu bishaan haqxee nagaan galtu yaaddoon bir'annaan hin jiraanne namni qotachuu daldalachuu barachuu danda'u nagaa isa akkasiitii jechuudha amma namni bakka hundatti keessumaa gujii wallaggaa guutuu gara kibba bahaa boorana garri bahaa harargeen kun hundumti namni guyyaatti osoon ajjeefamiin ooleetii hin beeku du'uumatti ture oromoon isa amma miidiyaa irratti bahe qofaatu mul'atutti jira malee namoonni akkasitti du'aa jiran garuu sagalee dhaban ukkaanfameetu jira hawaasni bal'aan inni du'aa jiru namni isaaf dubbatu hin jiru maal jennaan namni hedduun bilisoomneerraa jedheetiniin jira amma wanni ta'e bu'aa dhuunfaatti bu'ame kanaaf jecha sagaleen dhaga'amee jechuun warra miidiyaa harkaa qabu warra waa barreessuu danda'u dhageettii qabutu tuqamee jechuun inni kun tuqamuunis nuutiin nu tuqu isa kanarraa hinaaffaan qabnu jibbunu nama keenya tiksachuun hanga yoomiitti tiksina namni hedduunoo hidhamuu jeefamuu jira nama tokkicha kanammoo osoo tiksinuu nutuu du'uu jirra achii booddee garamitti deemna haalli amma jiru kamni jiru oromiyaa keessatti dirree kee irratti taphatama rasaasni sitti dhukaafamu yoosiin dhabe loon keeti rukuta yoosiin dhabe mana keeti guba yoosiin dhabe muka keeti rukuta kamni hundumtiyyuu kan inni taphatamu dirree keenya irratti biyya keenya oromiyaa keessatti waan ta'eef namni inni kaan tapha lafa keenya irratti taphataa jiru kan ofii achi butee kaateetu adeemsa keessa wanni kun yoo furmaatan argatu ta'e gara lola sanyii yookaan sivil wooritti deemutti jira yoo kun ta'e ammoo qophii kan hin qabne saba oromooti ofiiti wal morodaa wal dhiitaa wal dhaanaa wal diigaa oola waan ta'eefi qophii jaarmiyaa ijaaramanii waloon irree tokkooni diina qolachuu hin qabne wanni nutti deemaa jiru yoo gara lola sanyiitti deeme miidhaa guddaan kan ga'u saba oromoo irratti taphittis kan inni jiru okkumansitti dagachee oromiyaa irra waan ta'eefi wanti gama diinaa irraa dhukawusi wanni dubraa dhukawusi hundumtuu balaa guddaa qabeenyaa fi nameenya keenya irratti aggaammate qaba jechuudha kanaaf xumura itti gochuu qabna isa kaleessaa gowwomne ammoo maaliif xumura argachuu qaba lama gowwomuun sadii gowwomuun afur gowwomuun inni sanaa oliigaa wallaalummaa osoo hin taane gowwummaa ishee hamtuu doofummaa badduu namnillee nukkolfu sana taatii jechuudha kaleessa yoo abiyyi waa dubbatee ayyee itti kennannee muummicha keenya jettee harka walitti dhooftee fi waan inni dubbatu hunda jala deemtee harka walitti dhooftee fi har'a immoo waan inni jedhu lakki sirrii miti jettee hiriira irra baatee homaa wanni ati xumura itti gootuun jiru yoo ta'ee dhugumaan mangaa nuun jedhan sana taaneerra jechuudha ilaalanii nuun jedhanii jechuudha kanamni si irrabsutti ka abbaan of arrabsu taatee jechuudha dubbiin suni.
Ayega jal marro fayyata i me amma wana mudu bataw lekana chumfu da fi oromo nama tokko fi yokana mufa kenya fakakana andura waye master plani morme yeromo namni saf irirabe hidam warra hidame iksi saf morme dumarrati morra kabakala garbafa yero manni murti da walaba basu yero debisani musamman hidati debisan inni mana hidati abo manni murti walaba basera fi oromo morme magala jimma ke setinamni kudamni lama guya tokko du usananni yadadda amma samwan mol fakkata tu de majira ega orri tindal tota siyasas worri siyasas akkasuma sammo awazni oromo da worra kana dage kana ndurago yomes kana boda akka ingoyom nef mal tuta uqaba worri ummata dogogorsan dogogorasani kana ra mal baratu qabu awazni oromo ballano kana ra mal baru qabala ta sakana rattu anje tankabdu aye oromoni nama hidame mana hidara basu firira bae nam isa gafa hikamu gale ta ayota sun dogogora gutta jalkabuma namni hidame suni inni firira bae fi hiksi su hidamu yuhimmalle ilalcha siyasa fi oromumma fi haqa hidame wante fi hidamu isatu firriniti nama hidame sana irira bae hiksi suni gafi gafate fi bebitu argame jechu miti sun dogogora gutta namitti hidamuun qabne tokko hidhani atimmoo isa hiiksisuuf wareegama kafalte gaafa sii hiikan gaaffii kiyya deebii argate jechuuni of gowwomsu nama hidhamuun mallee fi hiriira baatee hiiksisuuni gaaffii ati gaafatteef deebbii ta'a jechuuti miti jechuu ammoo haa ta'uuti namni kee gaafa hidhamu sagalee ta'uuni dirqama sagalee taate gaafa hiiksisattu gaaffiin ati gaafattu sanarra guddachuudha qaba akka sabaatti biyyada qabaachuu qabne mootummaa mataa keenyaati qabaachuu qabne kanatu furmaata waaraa fiduu danda'a qabsoo keenyatti guduufaa gochuu danda'a kan ani jechaa jiru haqa dubbannee lafa nutti ta'e bullaa ka jechuu jirrus kanumaafi kaleessa bilisoomne gaaffiin keenyi deebbii argate abbaa biyyaa taane jedhame bakka hedduutti dibbeen dhaalamee sirbamee dhiichifame kana keessaan qabnu jenne akka waraana bilisummaa oromootti ejjennaa keenya ibsine bakkuma sanarratti dhaabbanne fichine yoo silaa kaleessa bilisoomne jenne ogowwomsuun sun hin jiraanne har'a daa'imni fichuun daandiirratti xiinnisiiti hin dhangala'u haatiyyeessaasi imimmaani irroobsituufi turte jechuudha ogowwomsuu sanatu kana fide namoonni kaleessa dhiignitti dhangala'ee hiikamanii har'a rakkoo tarsiimootti warra lugashe keessaa tokko bakkalaa garbaas yoo jette jechuudha oromoo harka duwwaa dhagaa darbatee dhagaa darbachuun burtukaana buufachuuf malee mootummaan buusu jedhameetti qoofame jennaani qawwee kaaseeni qawwee hiikkachiise gaaffiin isaa too deebbii hin argatiif dabballummaa itti bobba'ee saba burjaa jesse kanaaf dubbachuu waan hin qabuuf hin dubbadha silaa seenaa nu adubbatu jennee seenaaf keenye maaliif yoo jette jaarsummaan akka qabdi namni wal lole yoo akka dhuunfaatti araaramuun dura aniifi wal dhabnee jaarsa nuuf ta'u lama taaneetu filanna ka'atii achumaa nama sii ta'u abbaa keerraa obboleessa keerraa akaakayyuu walitti qabdee jaarsa naa ta'a jettee naafitti anaaf naa ta'uu dhiisuu ni danda'a waan ta'eef jaarsummaa ka'anaafis siifis loogni qixxeettidha filanna achiimmoo lafatti wal arginne mari'annudha guyyaa muranna bakkaa tolfanna bakka kun hin taanetti dabballummaa mootummaa walitti qabee jaarsa jedhee erge nama tokko tokkeenii maatii waraana bifa adda addaan quunnamuun goyyoomsaniitu biyyatti deebisan warri biyyatti deebi'e immoo har'aa nu keessaati hirraate ni dhukkuba ni ijjeefamani hedduun isaanii kaan immoo miseensa dhaabaa abaa'u ta'uurraa miseensummaa mulxameetu bakka adda addaatti harcaafame inni kaan immoo dabballee mootummaati ka mootummaa akka ta'uuf dirqame cubbuu akkasiitu dalagame jechuu qabsoo bilisummaa oromoo irratti qolaasuuf aggaamame nin jedhu kana akka hin qolaane ka oole garuu waraana isa didee diidattase har'a shiftaa jedhantu dide waan ta'ee fi qolaafamuu hanqanne irraa kaasee qabsoon oromoo rimaa ta'e hafuuf ture jechuudha warraas isaa immoo gatatiiratanii kadurree almaleesan bilisoomne irra jedhanii karaatti irraa kutan waan ta'ee fi firiisa yookaan ilmoo warraasa sanaa osoon argiin hafneetu rimaa lammataati qabachuutti deemuutti jiraa jechuudha isa kanatu gaa ammas deebine haa gatatumoo ka barbaannu bilisummaa sana haa dhalu kan hin jechuu jiru sabni kan inni hubachuu qabu kana warri kun hoggansa kennuu danda'a yoo ta'e qajeelchuu danda'a yoo ta'e tarsiimoo lafa kaa'ee lafa ga'uu dandeenyu himuu danda'a yoo ta'e jala deemuuni waan nama
sodaachisulle hin qabu namallee shakkisiisu. Kana gochuu hin danda'ani. Gaaffii xixiqqoof gubuutuu gaafatanii deebbii xixiqqoo argamtuuni mana galaa qabsoon keessatti inni dhangala'e kanumatu deebbii yoo jedhu ta'e jala deemamuu hin qabu. Ofirraa dhiisuu qabnaa jechuudha. Kana wanti jechuu jiru sabni kana kan inni adda baafatee beekuu qabu. Eessaa kaanee har'a eessa jirra garamitti deemnaa hin beeknu yoo ta'e ammas irra deebi'een dubbadda tuuta yookaan mangaa jedhamne irraa adda hin taanuun sana dhugoomsina. Waan diinni keenya diinka dubbate nuti immoo adda baabaayitti ifa goonaa jechu. Kana gochuu hin qabnu waan gadi baanee fi eessa deemuuf akka dhiiga dhangalaasaa jirru waan caakamitti dhiiga keenya akka guutaa jirru beekuudha qabna. Qabsoon kaleessa eegale. Namni kumaatamni waancaa tokkotti dhiiga qeensaa ture dhiigni sun ol dhufee walakkaan guutee jira. Sanatti ka guutuu qabnu guutee naarraa dhangala'u rabbilleen gaha kan nuun jechuu danda'u. Yoo kana hin goone dhiiga keenya waancaama adda addaatti qeensina yoo ta'e walitti dhufu kan taree badamale. Kana kanan jechuu barbaadu sabnis kan inni hubachuu qabu kana gartuu yookaan nama dhuunfaa miti bilisa ka baasaa jiru biyya saba afaan aadaa waan kana hundumaati. Maasal pilaanii jennee yookaan namni hidhame jennee yookaan agaluun iddoo akkasitti akkas ta'e jennee guyyaa guyyaa wanni hiriira nu baasu hin jiru. Rakkoon Finfinnee kan inni furmaata argatu Oromiyaa walaba taate keessatti qofa. Ankanaatti Finfinnee irraa waan takka argachuu hin dandeenyu. Kaleessaa dhagaa bu'uuraa kaahame caccabe jettee namni dhiiga dhangalaasa. Finfinnee fayyaan isheetiyyuu hankeetii miti si harkaa fudhataniiru achi keessatti aadaa hin qabdu, afaan hin qabdu, seenaa hin qabdu, hiree hin qabdu. Wanni si ibsu tokko iyyuu hin jiru wanna mataa gadi si qabachiisu malee dhagaan tokko ji keessatti cabe hiikaa maalii si qaba. Dhiiga dhangalaasu akkasiitiin bu'aa siyaasaa argamutu naa ta'a hin jiru anaan. Dhagaa tokko dhagaa bu'uuraa achi keessa taa'amee dhiigni kee dhangala'uu maaliif barbaachise? Finfinnee fayyaasaa harka galfachuuf dhiiga dhangalaasuu qabda. Sanaaf wareegamni kakanamus gatii qaba waan ta'eef. Kana sabni ka hubachuu qabu. Sabni waan xiqqaa gaafatu yoomiyyuu waan akka hin argatu. Sabni waan guddaa gaafatu garuu yoo akka muute harka duwwaa hin galu. Ayyee fayyaa ta'e jaalmarru amma immoo gara waraana bilisummaa Oromoottan si deebisa. Innis maalii akkuma waliin iyyuu quba qabnu duulli waraana bilisummaa Oromoo boofi uummata Oromoo lixa Oromiyaa Maccaa Konyaa Gujiif Booranaa Gamisaan Iloo Abbaa Borii fi Bunnoo Baddellee akkasumas lixa Tuulamaa irratti baname yoo xiqqaate kanuma isaan yoo dubbanne baatii sagal lakkoofsiseera. Ajjeechaan kun ammoo ammas akkuma sila kaaftee itti fufee jira guyyaadhuma kaleessaa godina Wallagga lixaa magaalaa Naangoo keessatti barsiisaa tokko kan maqaan isaa Asmaraa Tasfaayee jedhamu waajjira keessaa gadi fuudhanii reebanii saboo damboora isaatti roobsanii ajjeesuu maatii isaaniirraa odeeffanneerraa. Gama biraatiin ammoo lola kanaan dura oboo irratti bananii uummata Oromoo fi obooliin mancaasuudhaaf tattaafataa turan uummatas fixaa turan bifa haaraan xiyyaaraa fi lafoodhaan marsaa sadaffaaf bobbaasuuf qophiitti jiru odeeffannoo jedhutu jira. Isa kanaaf quba qabdu qophii attamii qabdu uummata Oromoof kanarratti dhaamsa attamii qabdu akka of qopheessaniif jechuu kooti jaalmarro. Ayyee egaa ololli miidiyaa irra deemu akka ololaatti akkasumas immoo odeessitikaa akka odeessatikaatti garaagarummaa qabu isa kana wanni siin jechuu danda'u hin jiru ammatti garuu waraanni bilisummaa Oromoo yoomiyyuu sa'aatii 24 halkaniif guyyaa dammaqaa waan hojjetu waan beeku odeessa miidiyaa irratti adeemsifamuu fi odeessitikaati argattu gargari qophii mootummaa maal fakkaata ka hawaasni miidiyaa irratti arguu fi kanuti immoo keessaa quba qabnu gargari isa kana akkasumatti si ibsuu barbaada. Waraanni bilisummaa Oromoo yoomiyyuu qophii. Gaafa xiyyaarri naannoo aanaa gidaamii qeellam gaara kormaa naannoo horoo dongoroo afteer naannoo saamboo somboo giraay. Bakkee akkasiirra naanna'ee xiyyaaraan lafoonni kun tumamanii har'a ji'a 10 ta'eetu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo ji'a 10 kana hundumayyuu diina ofirraa qolee lolee laamshessee amma immoo gara haleellaatti garagalee jiraa jechuu ofiisaa ittisa bira darbe. Jiin 10 kun hundumtiyyuu ammoo wareegama guddaa ulfaata gaafate qaba. Wareegama dhiiga keenyaanii naannoo kanaa fi dhiha guutuu isaatti akkasumas karaa bahaa fi kibbaa ammallee yeroo dhiyoo kaasee immoo gara kaabaa irra waraanni bilisummaa Oromoo lola itti jiru gara haleellaatti jijjiiree ofitti suurra darbee jechuudha. Diigumsa isarratti aggaamamee keessaa bahee rakkoo mudatee of suphee amma haala jiru kanarra gahuu fi
ololota baye attawo ta'an karata ta cala nama madesani kunduma irra darbetu hal amma jiru kana raggahera ummanni nanno waran bilisumma oromo socho jiru si waran bilisumma oromo ti olitti waega mabudda kanfaleti injira irirre arabakka addaddatti bahame daimni kichu diga kitangalatu jal kabde kana siya kudani olifi do waran bilisumma oromo socho urra ummanni jiru kafala ture jechu amma media ratti wanti dikkota ku argutti injira wallaggi gujini maalifi haala kanatti mabaani hiriiran baani wallaggi gujiin yookaan warri naannoo waraanni bilisummaa oromoo socho'u humna labsii hatattamaan bulu jala jiru har'a hiriira bahuu isan barbaachisu qaawween loluutti jira kaleessaa kaasee waan ta'eef harka duwwaa hin jiru hidhateetu loluutti jira dargaggoon baay'inaani naannoo akkasiirra jiru magaala keessan jiru bosonatti baqatee waraana bilisummaa oromoo waliin gariin waraana ta'e gariin akka qeerrootti wal qindeessee falmaa hadhooftu gaggeessaadha jira kanaaf birmannaa addaa gochuu nu barbaachisu hin qabnu warri har'a sagalee ta'uyyuu nuuf birmachuu danda'utu irra jira yeroo darbe tokko dubbadheetiin ture sabni oromoo gara lixaarra jirru uummata lixa oromiyaa jedhamuu dhiisneerra amma oromiyaa lixaa ta'aneerra akkasitti yaamamuu jalqabneerra karoorri maaster pilaanii finfinnee handhuura keessatti addaan kutanii gara lixaa fi bahaatti nukutuuf turanii har'a waan milkaa'e fakkaata kaleessa caalaa jedhee kan hin dubbadhetu ture jechuudha. Kanaaf har'a bakka jirru hundumaatti wanti kaleessa nuti galma hin geenye jennee dubbanne suni nama hedduu nutti kofalchiisee ture. Garuu gabrummaa jalaan baane jennee bilisummaa barbaachaaf duuti nu duune nu kabachiise malee nun qaanessine qaanii ittiin qabnu maal jennaan haqni yoomiyyuu namni hedduun irraa dheessee fi haqummaan ishii hin haalamu haqa sana qabannee dhaabbanne waan ta'eef namni har'a haqa kanatti dacha'uutti jira jechuudha. Erga haqa kanatti dacha'uu ta'e immoo alaa dhufu jenna shiraan osoo hin taane hammeenyaan osoo hin taane wal taane. Wal utumnee bilisummaa saba kanaa fiduu fi tokkoomuutti deebi'uutu nurra jira sagalee tokko dhaqabaachuutu nutti jira gara kanatti deemuu qabna kanaaf waraanni bilisummaa oromoo haala kamiinuu hanga lubbuun isaa jirtuu fi rasaas iji tokko qawwee isaa keessa jirtuutti duuban deebi'u sun immoo qaadannoo mootummoota yeroo darbanii aandii xiyyiit aandi sooskikaa inni waggaallee isa jedhanii gatanii baqatanii miti ji'a kudhan hundumaaf immoo kana argisiisneerra. Kan yeroo darbee caalummoo nutti dhufa jennee hiyyaannu hanga deemnee fi hanga geenyu bakka geenyerru quba qabna waan ta'eef kanaaf uummanni oromoo immoo waan jalqabee jiru kana ofirraa buusuu qaba gatiittiitti baatee wanni inni yeroo hundumaa gooqee deemuu fi hin jirtu waan ta'eef waraanni bilisummaa oromoo immoo kaleessa sojiitti jira ammas itti jira borus sanumatti waanti duubatti nu deebisu hin jiru waan ta'eef kun immoo yoo wal sinsiisame xumuruun ni salphata siin jechuu barbaade. Tole egaa fayyaa ta'e jaalmarroo marii keenya gara dhumaattan fidaa jira karaa garaagaraadha oromoonni danuun oboo gargaaruu fedhii akka qaban ta'uuti daandii akka dhabanii fi waan akkas akkasiifaa yeroo isaan itti kaasantu jira dabalataan ammoo waraanni bilisummaa oromoo oboon meeshaa of hirkaa qaba bosona jira bosonaa lolaa jira oromoonni magaalaa keessas haa ta'u biyyoota hambaa jiran waraana bilisummaa oromoof isa ta'u uummata oromoof sagalee ta'uu irratti maal hojjechuu qabu ka jettuu fi dhaamsa olii galaallee dhaammadhu marii keenya kanarraa ni obbaafna. Hayyee waraana bilisummaa oromoo utubuu fi daandii barbaaduus hin gaafatu yoo oduu ta'e waggaa hedduu odeesseera oromoon waan buusii xiqqoo tokko buustee waggaa meeqa odeessituu fi bilisummaa nama gaafattu hin jiru lubbuu gumaachine nuti lubbuun sun immoo qabeenya kamiiniyyuu tilmaamamuu hin danda'u kanaaf oromooni waan xiqqoo tokko buuseetiniin bilisummaa namarraa eegu osoo hin taane yeroo tokkotti addunyaa guutuurratti sagalee tokkoon dubbatee waraana kanarratti investi gochuuf waa buusuu danda'utu irra jira dhaabni akka dhaaba oromoo hangafti tokko iyyuu hin jiru Itoophiyaa keessa inni kaan ijaaramaa diigamaa dhufe garuu dhaabni abiin jedhamu eengadda dhaabate guyyaa tokko keessatti doolaara 100,000 walitti qabate jechuu goofandi qopheesse oromoon kanarraallee waa barachuu hin dandeenye oduuma odeessa ammayyuu. Idduma jiru hundumaa akkas gochuu dadhabne eegaluun akkas gochuu dide ala akkas gochuu dide eegaluun kanuma odeessaa umuriinsaa gubattee dulloomee du'utti jira biyya ormaa keessatti kuni ta'uu hin qabu.
gafitin barbaachisu wogoone sejira gafitin barbaachisu wogo mandara ke sadu kaasu tijira ummata ke sejira ta me gudumma adunyar ummani oromo juru ummat miliyona tokko to jira de ummani miliyona tokko dollar tokko to koto buuse angi koni dollar miliyona tokko buusa warana kan hadakkisu danda investor relti gochu jechu ni katana jechu dollar tokko tokko dati kaasu no yusi baasu dande hoggan kana mangafatu dande ti adana mangafatu baka umsuma fi ofkenni kana mangafata me gutuma adunyar retti kana godati lala oji madasi ni gani dankanaccio karaa itti damme maaltaani maaltaani walibbata walittin dhufu walittin haasa'u walsakaala xaxaa walgala kaa oola yoisa tokko dubbiste alaannan dubbisne wanto kawwaagu maachuun qabu mee nuti gara alaatti birbillee nama tokko haasofsiisuuni daqiiqaatti 20-30 yoo baaste maal irraa argattame sittin deebi aasiin jeta rakkooke itti himataa oolsee kaatee yoo ka'ani torbee booddeenatti deebi'e torbee booddeenatti deebite immoo maalokot akkas ta'e maaliyyoon akkas ta'e akkas ta'e mee oolsii siin jeta birri 500 baasisee jechu mee ilaala akkasittiin birrisun maaliin argamtu walitti himuu qabnaa walitti himnaa waanti walirraatii seessinu hin jiru rakkoon oromoo oromooma bira jirti bilisummaa oromoo kasakaalee qabees oromoomaa kanaas bakka jiru hundumaa irraa yoo dhugumaan waraana kanatu nu bilisoomsaa daandiin qabnu tokkittiin kana jedhetti amala ta'ee oduu dhiiseetiniin gochaan argisiise waraana kaasana irratti investi godhu goota hin dhabne nama hin dhabne qabeenya hin dhabne itti dhimma ba'uu dadhabne maleesa biyya sooretti garuummoo saba hiyyeessadha harkaa qabna sabni kun immoo gabrummaa bara hedduu isarra turte irraa barnoota dhabee ari'atamaa jiraate waan ta'eef kana hundumaa gochuuf itti wallaale warri immoo ala ba'e kun biyya faranjii keessaa jiraatu foogii faranjii istaayilii faranjii uffata faranjii fiti kan irraa baruu qabu dandeetti faranjiin ittiin biyya sana fakkaatu ijaarratte sana irraa barachuu qabaa jechuu daargama fooniin ka'e sammuun isaa garuu ammayyuu akkuma nuti rakkoo keessa jirru saba wallaalaa gabrummaa jalatti yeroo dheeraa ture barnoota dhabe sana achi keessa teenye akka nuti yaanutti innis yaada achi wanni inni as barreessu wanni inni godhu hundumtiiyyuu akka kanaati yoo ta'e inniyyuu bu'aa nuun buusu nutu waa isarraan barbaannu jechu kanaaf biyyi inni keessa jiru dimokiraasiin dhugaan maal akka ta'e hundumaa sana baruudha qaba bilisummaa mi'aan ishee maal akka fakkaattu baruudha qaba kanaaf immoo wareegama kana barbaaddi nuti wareegamuu jirra inni immoo waan nuti itti wareegamni sana waa buusuu qaba kanaaf wanti amma adeemaa jiru kun akka sabaatti wallu taasisee jira sabni biyya keessaa dhiiga dhangalaasuu jira inni diidaa ammoo waan qabuun waa barreessuu haa ta'u dhaqee waa dubbachuun haa ta'u waa buusuun haa ta'u itti haa birmatu taamsi kiyya isa diida jiruuf kana inni biyya keessa jiru immoo wal ta'ee waan barbaadu iddoo ga'uu qabu hanga ga'utti qabsoosaa waraana bilisummaa oromoo waliinis dhaabbate haa ta'u akka ofiisaa dhaabbatee jiruttis haa ta'u waan finiinsu finiinsee tulluu ishii irra yaabbachuuf deemaa jirru fiintee irra hanga baanutti itti haa adeemnuuni taamsa kiyyaa kanuman qabaan. Dhugaadhumatti gaajajaan waraana bilisummaa oromoo zoon lixaa jaal kumsaa dirribaa maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon si galatoonfadhaa yeroo keef dhaamsa kee hundumaaf galanni kee bilisummaa ta'uu gara fuulduraatti sitti deebinee si odeeffannee sagalee kee uummata oromoo dhageessifnaa kanarraa foorii buli. Ayyee fayyaa ta'eetin. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamo mariin dhimma yeroo oromoof oromiyaa irratti ajajaa waraana bilisummaa oromoo boozoonii lixaa jaalmarruu takkaa'uu kumsaa dirribaa waliin taasifne kan irraa armarratti obbeera ajajaa waraana bilisummaa oromoo zoolii lixaa jaalmarroos yeroo isaan nuuf kennuudhaan dhimma oromoof oromiyaa irratti yaada isaa waan nuu qoodeef maqaa dhaggeeffattoota keenyaan irra deebine galatoonfataa sagantaa keenya guyyaa irraa armarratti obbaafneerra isin dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaammaatti nu faana qabaattaniif horaa bulaa jechaa aga sagantaa keenya ittaanutti kan agaa isinitti dhaammatu anaxiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee immoo abuubaatii humaan nama borii nu tolchinna.